واستعينوا بالصبر والصلاة، واستعينوا غرغارسفدا بالصبر أبصا والصلاة صلاة، وإنها يرتي أبسس تكا أبصا في صلاة ولما قالته لكبيرة، والله يدو الفاتي تكا يدو قدورا، إلا على الخاشعين وربي ثاني صلاة الرتمال. نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام: الصلاة نور، صلاة نورا، والصبر ضياء. Obsilleen gartee ifaa guddaa. Yeroon fi musiibaan takka nama butte namatti dhufte gartee obsaan gargaarsifachuun rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Jechi obsaa jecha rabbiin suuraa itti aanu nuu fidu, warra suuraa aayaa itti dhufu nuu fidu, warra gartee hoggaanii fi balaan takka itti buute sabbabu, haadha irraa du'a, abbaa irraa du'a, obboleettii irraa du'a, obboleessaa irraa du'a, abbaa mana isii, waa hunda keessatti waan isii ilaalchisu takka waan isa ilaalchisu keessatti warreen gartee sabbaran, hoggaa musiibaan itti dhufte innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun warreen jedhan. Wasta'iinuu, gargaarsifadha. Sabriin tun akka sibriitii jaa yeroo himan ni hadhooyti, liqimsuun nama dhibu. Kanaafuu namni islaamaa tokko obsaan faayamuun, rabbi illeen quraana keessa bakka biraatti warreen obsan sawaaba isaanii: إنما يوفى الصابرون أجرهم، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، أو كما قال الله سبحانه وتعالى. Warreen gartee obsan rabbiin guyyaa qiyaamaa galata isaanii lakkoo isaa malee kannaaf. Abdullah ibn Abbas رضي الله تعالى عنه وارضاه gaafaan fi Meeymuunaa jaartiin ergamaa rabbii عليه الصلاة والسلام gaafaan fi duute raka'aa lama lafaa keessa salaati. Duba wayita kana darasichi isaa tokko ka'ee: يا ابن عباس، yeroo salaataati miti, raka'aa lameen ati salaatu maal jennaan, rabbiin guddaan سبحانه وتعالى quraana keessatti kaja'u hin taane maal? واستعينوا بالصبر والصلاة. Obsaan gargaarsifadhaa rabbiin hin jenne, fi salaataan gargaarsifadhaa hin jenne. أليس من المصيبة موت إحدى أزواج المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ Musiibaa irraan taane takkaan gartee haadha mana ergamaa rabbii irraa duun, takka haati mana ergamaa rabbii duun isii musiibama musiibaa miti musiibaa? Kanaafuu yeroon fi gartee rifatan takka hoggaan fi rakkinni tokko sirra dhufe gartee salaata salaatee obsa sunii fi salaataan waan rabbiin si fide sun qeebaluun sawaaba gurguddaa rabbira namaa katabde jechuudha. Intaloota kana nabi rabbii عليه الصلاة والسلام isii qabrii gubbaa dhaabbattee boo'u jirtu itti dhufnaani waan jeen nabi rabbii عليه الصلاة والسلام: اصبري واحتسبي على الله، rabbii keetii irratti hizaabbadhuuti sabbar jennaan: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي هذه، ati rakkina na dhufe kana dhagarreen irraa si deeme jedhe. Duba eegasii mucoon sun nabi rabbii عليه الصلاة والسلام ta'uu hin beeyne. Eegasii namtichi bar akkana namni akkana ittee sun bar nabi rabbii jennaan rifattee mana isaa dhuftee: yaa nabi rabbii, bar si ta'uu hin beeyne naa waan jeeni: الصبر عند الصدمة الأولى. Yeruma musiibaan si dhufte sun sabbaruudha laa wanni kitaabni qabu. Eega namni waan lakkaawate lakkaawatee aakhira waan jiru maal goonaa misilaawuu duuti karaa keenya jedha. Tara duraa sabbari sabbari dadhabanii jechuudha. Nama sun magaalaa olii garagalcha osoo boo'u, eegasii karaa deemu hoggaanii fi dachii itti garagalte maal goona silaawuu sabbarre jedha. Kanaafuu kun obsa hin ta'u jechuudha. Yeroo dura rabbii fide sun imimmaan rahmataa buusi achi nabi rabbi عليه الصلاة والسلام nama du'e irratti booyuu fi nama du'e irra sagalee fudhatanii lakkaawachuu nabi rabbi عليه الصلاة والسلام dhorkee jira, ammoo booyuu numaan qabu jechuudha. Boo'ichi sagalee hin qabne numaan qabu ta'e. وإنها لكبيرة، والله يدو الفات لكبيرة، والله يدو قدونا اتدلقون نما قرتي ربي سبحانه وتعالى سداء ساتي بسفايا ولي. الذين إسانوا وانسنوا ورين قرتي خاشعين، ورين صدا ربي كبر خجنة أكن ميو صدا ربي كمن صدا ربي كمن جيبو دآية كوني قرتي نلاس نبان تكن جنة ربي سبحانه وتعالى كيسابات ما؟ الذين إسانوا يظنون، ورين بمعنى أيقنوا، warreen gartee hubatan takkaa warreen mirkaneeffatan takkaa warreen akkaan dhugoomsan jechuudha. الذين isaanowwan يظنون dhugoomsan، ظني بمعنى يقينات jechuudha. Warreen dhugoomsan أنهم ملاقو ربهم، guyyaa qiyaamaa rabbii keenya ni qunnamna، وأنهم إليه راجعون، guyyaa baruullee fuula rabbiitti ni deeffamnaa warreen yaadanii. Isaan suni warreen sodaa Rabbii qabu. Eegasii hoo warreen balaa itti dhufte irratti salaataa fi sabriidhaan gargaarsisan. Rabbi sirraa nu haa godhu. طيب واتقوا achi geenye. يا بني إسرائيل، يا إلمان إسرائيل، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. اذكروا ما يادد نعمتي التي أنعمت عليكم، قالني أنا سيرتك قالني، وأني فضلتكم على العالمين. عن اللي غرتي عالم يرو كيسني ليس عالم يرو بني إسرائيل الرب أمنين بني إسرائيل أمة عالم يرو سنجر عالم. ولكن بعد نبي ربي عليه الصلاة والسلام ارجمي الرجال أمة نبي ربي، الرجال النبي ربي عليه الصلاة والسلام. كنتم خير أمة أخرجت للناس أو كما قال الله سبحانه وتعالى. طيب، واتقوا يوما ميغو يا صدادا لا تجزي نفس عن نفس شيئا. لبون تك لبو تك فاغدو هندي لبون تك لبو تك إرا عذاب دي بيسو هندي تكاوما تك غدو في هندي. ولا يقبل منها شفاعة. خغرتي مغنتال نمني سيدابة جيرة تكا مغنتال كيسي رافورم نفو ربي سبحانه وتعالى. ولا تنفعهم شفاعة الشافعين. سن أين يوم كافراتي مغنتان أنبياءوتا شهيدوتا غرتي صالحتوتا أكسو مغنتان ملائكاتي في تربي الليل تغرتي أمني مؤمنا غرين ساني غريد مغنتان أبتو أمة كافرة هنجيسوتو أمني كافرة ولا تنفعها شفاعة. مغنتان هما تكبوا إساني قوتو قويا صدادا قويا مغنتان نمر رانفو رمني dhiiroo nama hundarraan fuudhamne laa aayaa wanni dubbatu jiru guyyaa magantaan ummata kaafiraa sun irraa hin fuudhamne sodaadhaa rabbii keessanilleen sodaa rabbii keessa sodaadhaa yoo kana diddan ammoo isinilleen ummatuma kaafiraa taatanii magantaan teessan isirraa fuudhamtu akka magantaan teessan isirraa fuudhamtu yaalii godhaa jechaa jiraachuu rabbii subhaanahu wa ta'ala malee guutumatti magantaan hin qeebalamtu miti jechuudha. ولا يأخذ منها عدل. خلبو سررا غنا الليل hin fuudhamne gunaa takka gartee ifbita haafaas daamaatti gubboo jaanii jechuudha. Bribe. Ifbitni hin jiru wanni ati hin bittu hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka biraatiin ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا osoo ilma namaa kan lubbuu isaa miidhe kanaaf wanni dachii tanarra jira hundi harka isaa kagalu ta'e guyyaa qiyaamee silaa lubbuu isaa suniin horii sun bituudha takka horii suniin lubbuu isaa sun bituudha gaabbaaya. وأسروا الندامة إلى آخر الآية. طيب عدل يتون قنا يتون ولا هم ينصرون لله إن تمسما نمني عذاب ربي راد في إسان تمسي عذاب جل إسان باسين. وإذ نجيناكم يا جدا ويتنجيس قون يا إلمان إسرائيل من آل فرعون ور فرعون يتون آل فرعون يتون فرعون في ورانا إساجلا يسومونكم خيسن أغرسيسات سوء العذاب قرتي حما عذابات سوء العذاب حما عذاب سنكم. ربي سبحانه وتعالى إفما فسر سوء العذاب سنخم عذابا حما خيسة أمنين قرتي قبرون فتان فرعون أمتا كمتك قباتر معلسون يذبحون أبناءكم جولي تيسن تديرات تكشو قلودان ويستحيون نساءكم دبرتي تيسن قرتي قبرون فتولان ويستحيون لكسني إسان خندليدو تكا قبروتن قولتولان جتولان. وفي ذلك وانا ما يراد بني خنا كم ربي سبحانه وتعالى وربني إسرائيل خنفوري فرعون جلا باسوسون ilmaan isaaniitii fi dubartii isaaniitii mirgi isaanii dhiibamuu sirra rabbiin baasuun kum isin baannaa yaa ilmaan Israa'el. Balaa'uun wallaahi qananii gurguddoo jira. Balaa'uun qananii gurguddoo jira. Qananii jiran min rabbikum rabbii keessan biraa kataate qananiin sunuu huyi عظيم guddoo kataate. بلاء مرفوع عظيم مرفوع. طيب أتشرا ما أتشرا من ربكم ربي خيسا براختي عظيم بلان سنو أتكاك أنانين سنو قرقدو خطات يوني في ربي قدا برا خجن سلاته من ربكم ربي خيسا برا جار مجرور عظيم ذا من سن كسرتين تمالك مني سنتو قرتي خبودان لي حروف جريت مني ربي اللي جري قريجرا عظيم اللي جري تايتو خنافو من ربكم ربي خيسا راخته عظيم قنانين سنو قرقدو خطات. طيب. وإذ فرقنا بكم البحر wayta bahar addaan isinii bannu, mee takka addaan isinii bannu, isinii kana bahar isineenee bahar isinirraa bannu mee yaadadha. فأنجيناكم, bahar isiniin banne jechuun, فأنجيناكم nagaa isin goone, وأغرقنا ni halaakne, آل فرعون warra Fircauna, وأنتم تنظرون haala isin laaltanii agartanii. Rabbiin سبحانه وتعالى وأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واضرب البحر bahar dhaw eegasii, واترك البحر رهوا bahar lakkise kasab bira kuti, وأزلفنا ثم الآخرين فأغرقنا ummata eegasii halaakne يا ربي سبحانه وتعالى وأنتم تنظرون haala isin laaltanii agartanii. وإذ واعدنا موسى wayta موسى beellama goone mee yaadadhu, 40 ليلة halkan 40. نبي الله موسى ربي سبحانه وتعالى gaara Xuuri Siinaatti beellamee, kitaaba koo fudhu, warra Israa'elillee fidaati fidii kootu kitaaba fudhu. Rabbiin نبي الله موسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام duba khalwaa seene. Yeroo duraatiif Rabbiin guyyaa 30 qabeef, 30 ليلة فأتممناها ب10 فتم ميقات ربي 40 ليلة. Guyyaa 30f beesan booda Rabbiin guyyaa 10 fidee fi guyyaa 10 khalwaa ture, achi soommanee ibaadaa isaa godhu ture. Guyyaa 40 booda walaa quba qabaannu gaara Xuuri Siinaatti walitti harfnu jedhuma ilmaan Bani Israa'el. Hayyee jaaniitii Nabiyyallaa Muusaan baala bira kaayatee biraa deemee, guyyaa 40 booda wayita gaara Xuuri Siinaa dhaqu, Rabbiin سبحانه وتعالى mee ummanni yaa Muusaa jennaani, قال رب هم على أثري وعجلت إليك رب لترضى. Yaa Rabbii kiyya, isaan na faana jiranii dhufaa jiranii, ana immoo wanni gama keetii jarjaree dhufee akka ati na jaalattuufi jee waan jeen. فإنا قد فتنا قومك من بعدك فأضلهم السامري. Aboo eegaati biyyaa baate manni kee jallatee jira, namticha Saamirii jaantu jallisee jira. Maal godhe? Dibicha fuudhee jaareef, dibicha kana dalageefiiti, هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Rabbiin keeysanii fi Rabbiin Muusaa illeen kanaa. ثم اتخذتم العجل eeganaa dibicha gabbaru seentan, من بعده eega Nabiyyallaa Muusaan isiniin adda bahe, guyyaa 40 sun booda jechuudha, guyyaa 40 sun keessatti, وأنتم ظالمون haala isin lubbuu teessan miidhoo taatanii. ثم عفونا عنكم eeganaa irra isinii kunne, من بعد ذلك eega dibicha gabbartanii. Rabbiin سبحانه وتعالى waytaan fi suuraa gadiitti nu dhufaa, فلما سقط في أيديهم ورأوا أنهم ضلوا. Wayituma isaan sheenaa quba nyaatanii, badii isaanii ifirra fuudhanii, jallachuu isaanii ifirra beekan, irra dabarreef Rabbiin سبحانه وتعالى إن رحمة الله قريبة من المحسنين. Rabbiin سبحانه وتعالى rahmanni isaatii fi tawbaan isaa akkaan gartee gabrootan isaatti dhiyoodha jechuudha. طيب، لعلكم تشكرون akkaan ifi gartee qananii Rabbiin isinii godhe tan akkaan ifi galata galchitaniif suntami. Nama mushrikaa tokko ka Rabbi cinaa waa gabbaraa ture, sababaa inni as deebi'uuti Rabbiin toobaa irraa qeebalee ummata muuminaa kaanii wajjin wal fakkeessuun qananii gurguddoodha. Kanaafuu galata Rabbii keessanii beeka. Nama tokko ka ibaadaan qabaanne amata 20, amata 30, gaafa kaan dhufeetuma warra amata 30 isi dura salaataa ture wajjin saffii salaataa tokkoffaa dhaqee salaata. Ati amata hagana salaataan turre, saffii tokkoffaatti salaatinii deem jechuun shari'aa Islaamaa keessa hin jiru jechuudha. Inni arra Islaamummaa seene ka duraan asitti horii namaa, lubbuu namaa taphachaa ture, arra eega inni masgida seene sii fi inni saffii masgidaa sun keessatti wal qixa jechuudha. هذا نعمة من الله سبحانه وتعالى، فلذا يجب على العبد أن يشكر على نعمة الله سبحانه وتعالى التي أنعم الله عليه. قال إني كانت أنا قبرتين galata galchuu fi qaba jechuudha. طيب، وإذ آتينا موسى الكتاب wayta Muusaadhaaf kennine, الكتاب kitaaba, والفرقان waan haqaa baaxil isaaf addaan baasu. Mee yaadadhaa sunillee, maaliif Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana Nabiyyallaa Muusaadhaaf kenne? لعلكم تهتدون akka isin qajeeltaniif yaa ilmaan Israa'el. إن الله سبحانه وتعالى أنزل الكتاب لمقصد ما ولهدف ما. ربي wanni kitaaba buuse kaayoo takkaaf buuse. Kaayoon sun maali? Akka ilmi namaa dukkana kufrii irraa ifa Islaamummaatti ittiin bahu. Rabbiin سبحانه وتعالى ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. Wanni nabi Rabbii duniyaa tanatti ergameef maali? Wahuma takka takkittiin maali? Dukkana kufrii irraa Islaamummaatti as bahuu qofa. لإخراج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Gabroottan kun garii isaanii akka garii hin gabbarre gama Rabbal Aalamiina gabbaranitti yaamu. طيب. وإذ قال موسى لقومه ويت موسى أمة إسات دو يا ددو يا قومي يا قصتو إنكم سنينكم ظلمتم أنفسكم لبو تيسميتني جرتم باتخاذكم العجلة باتخاذ الرب ربي ورج باتخاذكم العجلة الرب أو الإله dibicha Rabbi godhachuu keessaniif malee dibicha godhachuu, dibicha qabachuu jechuun namuu dibicha manaa qaba, sunii dibicha kana gabbaru seenan jechuudha. فتوبوا توبة deebi'a إلى بارئكم gama Rabbii keessanii. بارئ jechuun bari'a jecha bari'a jaamuraa dhufe qulqulleessaa jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى gabrootan isaa kana dilii irraa qulqulleessaa hatee jechuudha. Nama gartee araarama gama isaa deebi'ee dilii inni qabu sun اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. نبي ربي عليه الصلاة والسلام دعاء كسي قول دلي ترى قل قل ليس gama Rabbii keessanii deebi'a. فاقتلوا أنفسكم lubbuu teessanillee ajjeesaa, warreen waan sun dalage koottaa harka kannaa ajjeefama. ذلكم خير لكم عند بارئكم badii teessan akkasi fudhattanii lubbuu teessan ajjeesuutu takka harka kannitanii akka ajjeefamtaniif godhuutu Rabbii keessan biratti irra isiniif caalaadha. فتاب عليكم akkasuma haliin Rabbiin toobaa isirra deebi'e. Eega lubbuu gariin isaanii garii ajjeesuun toobaadha. Amma shari'aa Islaamaatti namni tokko yoo fi osoo bultii qabu zinaa godhe lubbuu isaa ajjeesuu qaba. Mootummaa Islaamaa bira dhufee harka kanni ajjeefama. Koottaa warreen waan akkasii daleedan koottaa harka kanna ajjeefama. Tawbaan teessan akkasitti isiniif jirti. Baay'ee. Gariin isaanii richicinaan Rabbiin سبحانه وتعالى فتاب عليكم tawbaa Rabbii sirra deebi'ee hayya akkuma kaanitti nagee ta'a nagee harkadha. إنه هو التواب الرحيم Rabbiin gartee tawbaa gabrootanii qeebalaadha. الرحيم gabrootaniif rahmata godha. وإذ قلتم يا موسى mee wayta Muusaan jette yaadadhaa لن نؤمن لك sitti namannu يا موسى حتى نرى الله جهرة haga Rabbii kana zaahiritti nu dura as dhaabdee ayaanan akkan ijaan nu garsiisutti sitti namannu. Duba Nabiyala Musaa على نبينا وعليه الصلاة والسلام waytaani fi gaara Xuuri Siinaa dhaqe. Rabbiin Nabiyyallaa Muusaa irra dubbannaan ummanni 70n gartee Muusaan baallama qabsiise. 70 رجلا لميقاتنا guyyaa sun ummanni wayita Rabbii Nabi Muusaa dubbisu aboo Nabi Muusaa jaaniin nuti amma rakkinni keenya sagalee Rabbii kana gabbaasii nu garsiisa akka ta'e ilaalu fedha. فأخذتكم الصاعقة duba iyyansi malaayikaadhaa isaan qabde jechuma du'an. وأنتم تنظرون haala isin laaltanii agartanii. Gizee du'an garii isaanii garum waluma faana jechuudha. Iyyansi malaayikaa bakkuma takkaa isaan kochiste jechuudha. Haala isin laaltanii agartanii malaayikaan ni agarti, Nabi Muusaan laalee arga. Duba wayitaanii fi isaan duduwan Nabiyyallaa Muusaan على نبينا وعليه الصلاة والسلام يا رب yaa Rabbii kiyya ummata kana yooni fi halaakuu feete asiin durallee halaakuu dandeessa. إن شئت أهلكتهم من قبل وإياي أفتهلكنا بما فعل السفهاء منا. Yaa Rabbii kiyya waan gawwaan dalageef nu qabdaa, ummanni Banii Israa'el akka Muusaa wajjii gaara dhaqee Muusaan ummata achitti halaakee dhufe naan jaanii maqaa naa buusanii. Yaa Rabbii kiyya irraa kaas ummata kana. Nabiyyalaa Muusaan du'aa godhate. ثم بعثناكم من بعد موتكم eega Nabiyyalaa Muusaan du'aa godhate nutilleen du'a sun irraa isin kaas. لعلكم تشكرون على نعمه akka qananii Rabbii galata galchitaniif. وظللنا عليكم الغمام duba ammallee wayitaanii fi isaan achii bahan magaa bilisummaan qabanii deemu jiran. Osuma deeman aduun tun mataa isaan garagalchite. Nabi Muusaa Rabbii keenya kadhadhu akka nuuf gaaddiseessuu jedhanii. وظللنا عليكم الغمام duba duumeysa isinii gaaddiseessinii Rabbi سبحانه وتعالى. Wayita amma duumeysa harkatan illee waan nyaatan dhaban, ummanni beelawan. Yaa Muusaa, Rabbii kee nu kadhadhu, waan nyaatu nu haa kennu, waan nyaannu nu haa kennu. سبحان الله, Rabbii waan nyaannu nu haa kennu, nu kadhadhu. Rabbi Nabiyala Muusaa Rabbii isaa du'aayii kadhatee akkaanii fi gabrootan ummata gartee Bani Israa'el kanaaf akkaanii fi gartee nyaata buusu. وأنزلنا عليكم المن duba gartee deemaa fi والسلوى foon bitintirreeti isinii busne. السلوى foon bitintirree, foon akka shimbiroo jechuudha. Bitintirreen. Almanna deema nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam. Manniin tun ijaafillee dawa. Manniin tun ijaaf dawa. طيب كلوا نادى من طيبات سلوى ديما في المن ديما في والسلوى akkasuma gartee foon bitintarree jechuudha. Kuluu nyaadhaa min xayyibaati irra gaggaarii maa razaqnaakum waan nuti isinii kennineerra. Wamaa zalamuunaa waa kanu miidhan hin taane Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wamaa zalamuunaa waa kanu miidhan hin taane. Miidhaa maali? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kana wayita isaanii buuse booda nyaadhaa. Ammallee hogga fixxan haarawa isinii gabbuusna. Qalbiin ilma namaatu waswaasa qabdi yoo amma kana daddafnee fixne. Booda waan nyaannu hin qabnu jaanii lafaa kaanii foon ol kaayatan. Foon duba guyyaa 3 booda wayi ta'a, guyyaa 2 booda hin ta'u. Yoo arraan tana bitte boru hin bulu, takka edana bulee ganama ittiin bari'u yoo nifi danfiste, takka yoo nifi firiija keesse malee jechuudha, takka yoo nifi jajii gootee akka qo'antaatti haadarratti malee. Uummanni fuudhanii ol kaayatan osoo gartee akkaataa itti foon kun itti eegamu takka ibiddaan danfisuu, takka jajii godhanii akka qo'antaa sun godhu, takka firiija kaa'u, akkaataa sadeen kanaanii foon eegamu. Isaan hin goone jechuu kana. Foon isaan irraa ajaa'iba. Duba Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa siyaatiin lawlaa banuu Israa'eel lam yakhniz al-lahm, osoo banii Israa'eel guyyaa dura Rabbiin foon buuseef sun ol kaayachuu baatanii arra foon kun akkanatti hin ajaa'u. Sunnaa isaantu karaa godhee jechuun sunnaa foon kun akkatti ajaa'u. Kalammataati. ولولا حواء لم تكن أنثى زوجة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حديث ولجرا وصوحا وقاف آدم مخنا هنيان نجينسون هيينا نبا من خيام رحبا يتسل الراء تلستي أرد برتين أرى كانت جارسة إسانية فان دبين ددفتني. طيب ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أما إسانماتهم لبوا إساني ميدي. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية ويتغرتي سنين جن ميا تداسينا مقالا تنا مقالا شام فكلوا نادا منها مقالا تنا مقالا مصرتي حيث شئتم. طيب مقالا مصر مقالا شام فكلوا نادا منها مقالا تنا حيث شئتم بكفيتن رغدا بلا بلا تشو خفيت ناتي خفيت ريسي بكفيت ريسي بكفيت ناتي بكفيت ريسي قرديجو خغرتي ولا مانع هناك والنسدو واتكن جريجو. ودخول الباب مقالا ولا شامتنا اللي سينا سن بيت المقدس بيت المقدس. ودخول الباب سينا سجدا ولا سينا سجدا حالك إذ قبو تاتني حالك قدتو تاتني سن فلسطين بيت المقدس سجدا حالك قدتو تاتني سجود نسيسا وضع الجبهة على الأرض أدتنا فليلة في الرخاء يو أما أدى فليلة في الرخاء ديمون من تويتو أما غورتشات مغرتي صدا ربي عليه سيجتو سينا جتوريكا. وقولوا جتشا سينا حطة يا ربي دليتين نوف أرارم جتشا حالك غورتو تاتنين سينا ويتيسنا أرارم نخالتني نغفر لكم خطاياكم نتلين دليتين سنسنيف أرارمنا وسنزيد المحسنين وغنا ولي اللي غرتي نما غاري دلگه حركه إسا قلچف جيران تكا غاري إسا دبلوف تكا إدو رافي جيران. فبدل الذين ظلموا دبا أمنين كافران جيران أمنين كافرا وري لبو إساني ميدان جيران قولا جتشت جيران غير الذي قيل لهم خيسان جتش إسان جين ربي مال جين حتة جاء يا ربي دليل تنين فرار ميتاسينا إسان نجيران جتش ربي حتة إسان جيسون مالتي حنطة جاني نون تيدا بكا حتة جان إسان مال جان حنطة نون تيدا نحافي طاجد تنون دا هي كان ساماري حبة في شعرة فريق قربوتا كتك ولا خيسي جبتو. شوف استهزاء بأمر الله أجج ربي لسان أجج سنتي هنجما قلو فأنزلنا دبني بسني على الذين أمة كافرة على الذين ظلموا أمة كافرة رجزا. Balaa. Balaan sun maali? Rijziin kun dhukkuba xaa'uun. Nabi Rabbii alayhi salaatu wasalaam inna haadha xaa'uuna kaana cadaaban calaa man kaana qablakum. Nama isiniin duraa irratti cadaaba ture walaakin innahaa shahaadatu ummatii. Xaa'uun aw innahu shahaadatu ummatii shahaadaa ummata kiyyaati. Namni xaa'uun hin du'e islaamummaa tana keessatti shahiideedha jechuudha. Ummata dur Rabbiin balaadhaaf ittiin buuse. Ummata bani Israa'el dhukkuba xaa'uun dhullaancii takkaa dhukkuba gartee abbaa sangaa jedhan kana. طيب من السماء سمي irraa بما كانوا يفسقون waan isaan gartee daangaa Rabbii irraa bahaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayituma isaan waan Rabbiin isaan ajaje hojiirratti oolchuu didanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala azaaba isaaniif qopheessee isaa irra buuse jechuudha. طيب. واستعينوا بالصبر والصلاة واستعينوا غرغارسفدها بالصبر أبصافي والصلاة صلاة وإنها غرتي أبسس تكا أبصافي صلاة ولما قالته لكبيرة والله يدو الفاتي تكا يدو قدورا إلا على الخاشعين وربي ثاني صلاة الرتمال نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام الصلاة نور صلاة نور والصبر ضياء obsilleen gartee ifaa guddaa. Yeroon fi musiibaan takka nama butte namatti dhufte gartee obsaan gargaarsifachuun Rabbiin.